Gaaffii tokkoon isin gaafadhaa. Namni rabbi tokkoon jedhin jannatan galamoo hin galu. Jannata galuu dhiise jannata bira hundaqu gara ibiddaa malee. Ashi ati nabi Muhammadi adde Aminaan kiristaana moo musliima? Mushrika turte kiristaana turre. Waaqayyoolii warra taa'u mushrika kiristaana miti. Warra taabota sana mi isaan? Warra taabota sagadan sana turan miti. Jannata seentee eenyu sin jedhe duba? Hin galan hin jenne gaafichaara. Namnummaan bara duriis arraas waaqayyoo tokkichaan waaqeessine garuma ibiddaa deema malee gari deemu takka hin jiru. Mana ibiddaa deema giftii ta'e. Atilleen yoon islaamoonni atilleen arraa yoo kana kan duutaate garuma ibiddaa deema. Ani moo? Shakkii malee yoo jechuun gartee akka jiru amma arra jirtu kana jiraattee gara ibiddaa. Jiisasiin kunis kunis akkasumatti hundummaan kiristaana biyya lafaa jiru hundi garuma ibiddaa deema yoo shaadaan qaban. Maal jettan Yesuus namni Yesuus waaqa jedhee amanu namni waaqa biraa abbaa ilma hafuura qulqulluu jedhu hundisi namni ilma namaa waaqessu namni muka waaqessu sa'a waaqessu sangaa waaqessu ibidda aduu ji'a waaqessu ispoortii sirbaa waaqessu hundisiitu ibidda madda. Namni sangaatti amanu namni anatti amane karaa abbaa hin dhaqaa jedha akkamitti dhaquu dandeessanii reesin mosattoo namanne. Raabasi maal jechuutti amantaate ati Yesuus waaqayyoon kee Yesuus moo waaqayyo abbaa dhaggeeffadhaame waaqayyoon kee waaqa abbaa moo Yesuus deebisaa kaa gaafa isin waaqaan nu dhalate jettanuu dubbiin keessan baddee bar dubbiin keessan gaafasuma ibiddi keessan isinii qophaa'e gaafuma waaqaan nu dhalate jettan waaqayyoon hin dhalatu gaafasuma dubbiin baddee Phaawulos gaafa gartee. Gaaffii koo xumurus taasisaa kan badde. Warroonni nabi Muhammadiin dura jiran namoonni warroonni islaamummaa nageenye waan tokko hin beekan warroonni isin kaafiraa jettu nama musliiman taane warroonni kufurii kana keessatti du'an akkam ta'ureem. Kam kan dhageen? Namoonni islaamummaa hin beekneen dhageen namoota hedduu turan nabi Muhammadiin dura. Nama Muhammad dura amantii jira hin jira amantii islaamarra Yesuus hordofuu turan Yesuus ergamaa rabbii jedhanii waaqa tokkichatti ummanni Abrahaamis hundinuu akkasumas jira jaarraa hunda. Ani gaaffii kanan siif qabu Muhammad dhalateera mini. Namni waliin sakam yoo jaasameen. Muhammad dhalateera mini. Beekam yoo jaa. Yesuusuun ni dhalate anis ni dhaladhe Muhammadis ni dhalate Abrahaamis ni dhalate waaqayyo malee waan hundi ni dhalate bineensillee ni dhalate. Maal rakkinni keessan? Maal ati dhalanne? Muhammad ni dhalate, Yesuus ni dhalate, Abrahaam ni dhalate, Maariyaam ni dhalate. So dhalateera simbichaan jira sitti maan jira bar dhaggeeffadhu mee xiqqoo shoobsiti. Ati booni hin beektu karaa dhalateen caljii ta'i hin beeku na jette karaa Yesuus dhalateen. So karaa qaama dubartii dhalate Muhammadis. Achuma dhalate. Akkas Yesuusoo isaan dhalate. Karaama no ayyantu ayyutti qaama dubartii dhalate ayyutti yook Yesuus isaan dhalate qaama dubartiin dhalate anaaf ete isaan dhalanne qaama dubartiin dhalanne waaqayyoon isaan dhalate waaqayyoo uumaadha durumayyuu hin dhalatuumi waaqayyoon hin dhalatu iyyee aamin walii galli ati islaama kaa akka dhaggeeffadhu sitti ni makaa ayyee natti himbo obsiim ishee Macaafa uumaa keessatti gaafa barreeffamee jiru bakka isaa kana jedhee sitti himuu yoo baadhee inni uumaa waan hunduma dura ture jedha waaqayyoo jechuudha. Waaqayyoon hundumaa dura ture waan hundumaa dura ture jedha. Eenyu ture? Waan hundumaa dura uumama lafaa dura. Atoon turreeti? Ani hin turre. Ragaa yoosii kanneen akkatti turte? Lakkaan turre akkattiin turre eeggeeffadhu. Okay, osoo haadhaaf eebbaan kee waliin fuudhin eessa turteeti? Ayyaantuun? Ani hin uumamne jechuun osoo hin uumamin dura eessa turteen siin jedhe eessaa dhufte? Haadhaaf eebbaa kee dura osoo hin uumamin eessa turteeti? Inti gaaffii akkamii nama gaafattaati si jemme? Gaaffii dhagaa ati eessa turte? Jirta moo hin jirtu? Hin jiru naan jedhe akka jirtu ragaan sii kanna. Hin jiru akkamittiin jira?
Okay, karoora waaqayyoo keessa ati akkanuma randomly guyyaa kana waaqayyoon karoora akka haadhaaf abbaa keetirraa dhalattu osoo haadhaaf abbaan kee waliin fuudhin beekamu hin beeku. Hin beeka. Isa har'aa miti isa booriyyuu hin Turte beeka. kanaafuu waaqayyoo bira turte karoora isaa keessa turte moo hin turre? Karoora isaa dura hin tureeyyee. Ture Yesuus Kiristoos waaqayyoo bira fooniin ture moo maaliin ture? Yesus moo? Eh? Yesus fooniinis haa turu hafuuraanis haa turu. Maaliin ture? No, haa turu. Yesus Maaliin ture? hafuura duruma isaayyuu foomini. Maaliin tureen siin jedhe? Sayxaannis hafuuraa qaba. Hafuuraan. Hafuuraan ture? Eeyyee. Mee isatti akkas jedha? Dhaggeeffadhu gaa. Maariyaam keessatti gaafa karaa Maariyaamiin dhufe gooftaan Yesus Kiristoos jechuudha. Hafuuraan itti dubbatee hafuuraan ulfooftee malee fedhii Saalqunnamtii dhiira qunnamtii seeksii godhanii dhalannee jechuudha. Malee gooftaan Yesus dubbiidhaan dhufee jechuun ergamaatu Maariyaamiin itti himee Maariyaamii karaa Maariyaamii. Ergamaa sana isaa dhufe hawwittu too. Samiirraa dhufe. Samiira eenyu biraa dhufe? Abbaa biraa dhufe. Abbaa biraa dhufe jechuudha. Abbaa biraa dhufe maal jedheen dubroo Maariyaamiin? Ati durboo qulqullooftuu nana. Akkana? Jedheetu. Ilma hindeessa jedheen himi? Ilma hindeessaa jedheetu. Okay. Ilmi san waaqa moo nama? Ilma sanas Yesus jettee maqaa isaa hin moggaaftaa jedhe. Goobas ergamaan waaqayyo Yesuus waaqatti beeka moo namatti beeka? Ergamaan waaqaa Yesus waaqatti beeka. Huyyo! Yesus ilma hindeessaa jedheen. Ilma hindeessaa waaqa deessa jedheen moo waaqa deessa jedheen moo moggaaftaa jedhe. Okay. Waaqa deessa jedheen moo nama deessa jedheen? Waaqayyo abbaadha. Waaqni silumayyuu laa duruu reefu naa deebiste dubbiin ta'e waliin diigin waaqayyo qaama saalaatiin hin dhalatu naan jette ergamaan waaqayyo dubroo Maariyaamitti dubroo Maariyaam dingil Maariyaamiin tun ilma hindeessaa maqaa isaas dhiira beeki maqaa isaas Yesuus jettee itti moggaafte jedheen ergamaan waaqayyo Yesuusin dhiira Maariyaam irraa akka dhalatu dhiira beekamoo waaqa beeka. Ndee waaqatu silumayyuu waaqatu erge bar ergamaa malee beeke kana deebise ergamaan waaqayyoo waaqa biraa ka'ee dhufe ergaadhaan dhufe misiraachoo Maariyaamii dhufe gammachiisuudhaaf oduu gammachuudhaan misiraachoodhaan gammachiisuudhaan ilma saalqunnamtiin alatti intala dubraa intala dingilii qabu takkaa hin ejjin tan sagaggaalin tan hin heerumin tun ilma hindeessa jedheen himi. Dubbii kana eenyurraa fuudhee dhufe ergamaan waaqayyoo ilma hindeessaa kan jedhu kan abbaarraa dhufe. Abbaan san waaqarraa fuudhee dhufe waaqayyo biraa waaqarraa. Waaqayyo ergamaan waaqayyo kan mucaa dhalatu kana waaqatti mucatti beekamoo waaqatti beeka. Waaqayyo mucaatti beeka. Allaqee ati yoo mucaa dhalatu kana waaqa beektamoo mucatti beekta. Dhaggeeffadhu gaa. Kan manaa deebise. Dhaggeeffadhu ati gaafa ati haasaatiin na caaluu dandeessaa obboleessa koo. Maal haasawaan ati na caaluu dandeessaa. Haasawuu dandeessa gan. Maaliif akkatti jarjarte haasaa jirtu nama dogoggorsuufis manaamin hin ta'a? No, si dogoggorsu. Walii galle amma wallaahi walii takka deema. Ergamaa waaqayyo waaqa biraa walii galuu hin danda'u si faana tasa walii galuu hin danda'u. Du'e walii galuu hin dandeenye waan hojii haasofta. Dhaggeeffadhu kaa. Ani walii galuu hin dandeenyu tasa never ever jettee murteeffate. Egaa walii galuu hin dandeenye maal? Walii galle hedduu walii gallee jirra. Takka obsa guradhuuti nama faana akkaataa walii hin lallabin ammoo waan si gaafate qofa deebisi. Ergamaan mucaan dhalate moo waaqaa dhalate akkasuma kana deebisi fixi walii galla. Mucaa dhalate. Allaqee mucaa dhalate anis fudhadhe amane waaqni dhalanneemi. Mucaan karaa mucaa sanaa malee ati waaqa dhaquu hin dandeessu karaa mucaa sanaa. Waan siin jedhe karaa siin dire dura wayirra walii galu kana mucaa dhalate malee waaqni hin dhalannee miti sararri. Waaqni silumayyuu samii kana bar. Ansa siin hin jenne waaqayyoon hin dhalanneemi. Waaqayyoo miti kan dhalate Yesus jedhee moggaafisi jedhame Yesusidha maqaan isaa malee mucaan dhalate san mucaa dhiiraa dhalateemi. Mucaan dhiiraa san waaqa moo nama? Nama bar nama ta'ee dhufe foon uffatee kan dhufe nama bar. Maal ati sibiila uffatteeti ayyaantu eenyu ayyuti? Ilaami obsime xiqqoo ishee qoyme. Maa gunan dubbade ani bara akka biyyi lafaa akka paastaraati waan fakkeenyi kiyya bifti kiyya akka paastarii waldaa keessa iyyuutiin iyya TikTok irraa lallabattiin jiraami. Iyyuun qaba waldaan dhayine takka. Iyyuun qabdu akkamitti. Waldaan takka paastaraan us jetteeni beeyta akkasitti iyyuu maayikiraafoonaan. Inni immoo achi tajaajila. Ani maaliin godhu jira caffaruttiin jira nama qoome qoolii qabee caffaruttiin jira.
Anaaf simmoo walii galtee waliin dubbii gochaa jirra bal wal dhaggeeffachuu qabna bar. Dai tajaajila jira. Ani hoo taphachuutti hin jira. Tajaajiluutti hin jira bar. Too wal dhaggeeffachuu qabnaan siin jedheem. Maal wal dhaggeeffana fidnee baruli namaa dhalatee naan jettee bar mucaa dhalatee. Mucaatu dhalate. Anis mucaa dhalateetiin beeka walii galle walii galu duraan naan jette kun walii galle fudhadhu mucaadha jedhi. Yesuus yoo amante malee gara abbaa dhaquu hin dandeessu kaa kana. Ni amana dura mucaan akka dhalatee ni amantaami. Mucaadha dhalate anis madde mucaan kun dhiira. Okay. Yesuus waaqni kan kee Yesuus immoo abbaadha. Waaqni kan koo ankoo Yesuusin malee yoo Yesuusin qabaate malee. Hold ammas baxabbateen waan si gaafatee baxabbateen qoyesti suuta. Yesuus Kiristoos mucaadha jennee walii gallee amannee jira hin dhalatee mucaadha walii jennee ergama waaqayyoo illee mucaa beekaa waaqa biraa dhufe. Waaqni kan kee waaqayyoo abbaa san immoo abbaa isa ergama waaqayyoo ergesan immoo waaqni kee mucaa dhalate kan. Jaba gaafin. Jaba hin deebisin fitti. Dhaggeeffadhu waaqa sadan tokkootiin bar. Ani sansiin hin jenne. Waaqni kan kee waaqayyoo waaqarraa ergama isaa gara dubroo Maariyamaa ergesan immoo mucuma gartee dubroo Maariyam dhalte. Dhaggeeffadhu mi'aati maaliif akkasti jarjartaan jedheem waaqni kan koo abbaa kooti abbaa isa guddaati bar. Okay, hold on. Naa deebisa kaa. Abbaa kooti abbaa isa guddaa. Waaqayyoon kan kee ergama waaqni kan kee isa ergama waaqayyoo ergesanaami. Waaqayyoodha. Lakki. Waaqayyoon kan kee abbaadha moo ilma mucaa dhalate kanaan sin jedhe. Abbaadha. Amen. Goobas anis san fudhadhe waaqayyoon abbaadhatti fudhadhe walii galle lama. Yesuusoo maal keeti? Yesuus immoo anaaf hoolicha araaraa naaf anaan cubbuu koo baachuuf dhufedha. Hoolicha amma jechuun waaqaa mitiimi? Waaqadha. Hommas baxabbatte maal afaan Oromooti anti? Ati mee duruma as dhaggeeffadhu mee. Afirraa na dhiisi. Ati waan walii galle diigaa jirta ammoo hoolicha araaraatti deebiste mucaadha jetta. Mucaadha anaaf du'a koo baachuuf salphina koo yaaddo. Mee giftan ittiin ayyaantu narraa himee hafuura dubartiitti narraa ittiin. Yesuus waaqa miti garuu namaaf waaqa gidduu Kuno kiristaana mucaan tun. Yesuusidha malee. Maana sitti miti anis kanuma sitti maa jira. Yesuus waaqaan na nama. Waaqayyoon mee yaa kiristaana wallahi nuti Yesuus nama jennetti amanna haati isaa Maryam jennee waaqayyoon haadhaan qabu waaqayyoon qaama saalaatiin hin dhalatu waaqayyoon gadaameessaa keessan taa'u waaqayyoon bantiiwwan waaqaa fi lafaatu manni namaatu hin fuudhu waaqayyoon walii gallee waaqayyoon hin dhalatu waaqayyoon hin nyaatu waaqayyoon hin geddaramu yaa jara keenya. Dubroon xiqqoon akka gadaameessaa xiqqaan dubartiin hin baadhachuu hin dandeessu waaqayyoodhaan. Maaloo maal ta'a? Ammumaat waaqayyoon abbaan Yesuus ilma isaa ta'u wartee nama ta'u mucaa ta'u beeka. Ergamaan waaqayyoo Yesuus Kiristoos mucaa dhiiraa ta'u beeka. Maariyam ilma dhiiraa ilma isiitti beekti. Yoosef dhiiratti beeka. Isin pheenxeen dhuftanii waaqayyoo nu gootanii hin fudhannu. No. Bar mucaa kana da'uu isheetti ko Yoosefii duukaa walloltee ittiin beektaa miti? Walloltu maali? Haadha abbaan kiyya wallolaatu mooltiimi. Maaliif beektaa? Fedhii foonii wanta hin dhufneef. Okay, bareeda. Yesuusin alatti nama fedhii fooniitiin dhufee namaa kan haadha malee abbaa malee nama dhalatee jira. Ni fudhattaa siifin kannaa waaqa jettanii waaqessaa. Sii kannu namni akkana jedhan dubbatina. Namni dubbate Jesus yoo dubbatte sii gabbuusa. Gift yoo dubbatte abdi yoo dubbatte sii gabbuusa. Okay, wangeelli bira jira? Lekki hin jiru. Hin jiru macaafa wanti irraa sii dubbisuu nan danda'a. Maalirraa? Bilbila ni qabdaa? Eeyyee. Okay, bilbila irraa naa baasta. Okay, waan sin jedhu Yesuus Kiristoos waan saalqunnamtiidhaan dubroo Maariyam irraa dhalateef dinqii kanaan waan dhalateef waaqettee amantaami? Eeyyee. Nama gartee nama ta'ee kan abbaas hin qabne haadhaas hin qabne ilma namaa ta'e kan wangeerra jiru waaqayyattaa immoo waaqaa miti jettaan. Nama irra deebiime. Nama ta'e nama ilma namaati gartee nama fooniiti haadhaas hin qabu abbaas hin qabu waaqa jettaa immoo waaqaa miti jettaan. Isa Addaam jechuuf yaati. Addaami miti. Addaami miti. Heewaan isi miti. Nama biraati. Lakki hin amantu. Hin amantu. Eeyyee.
maaliif nama nare kan macaafarra hin jirre maaliif hin amana macaafarra jira macaafarra si kan nu deema natti mishi ni amantamoon nama tokko si kan maal jettee amanta nama kana abbas kan inni amantu didde pente ongale anu nutu anesteenyo bakkee wangeelatti amanne basteenya bar isin dhorko wangeelatti ni amanta wangeelatti nana manayye wangeelli gartee nama Yesuus caaluu jira ka abbas hin qabne kan haadhaas hin qabne jalqabaa fi xumura qabne jira yoo sin jedhe ni fudhatta natti miti achi wali galla eeshi amma okay ibroota boqonnaa torba lakkoofsa tokkorraa dubbis obsish ati pente nama ortodoksi booduman sittim ibroota keesaan naimta ibroota boqonnaa torba lakkoofsa tokkorraa dubbis hanqa sadii ayyo pente wangeelu harka dhiifte yaa gooftaa ummanni karaa gallakkise koolota jiraachuu jira Yesuus haa deebi'u garuu macaafni inni kan bilbila irraati dogoggoranii qaba. Ani maaltu na galche dogoggora keessana. Kun asirraa si dubbisa yoo macaafa hin qaba dubbisi takkuma hin qabu. Hin qabu ba si dubbisi anis si dubbisa takkuma. Okay. Tokkorraan ka'a. Tokkorraa kai. Malkiseedeq mootiin Saaleemiitiif. Malkiseedeq mootiin Saaleem. Mootii Saaleemiiti fi luba waaqaa waan hundaa ol ture. Okay. Eenyu namni kun? Malkiseedeq mootii Saaleemiiti. Maqaa isaatii mi? Okay, itti fufi. Innis utuu Abrahaam mootota moo'atee deebi'utti itti dhufee isa eebbise. Okay. Abrahaamis waan hundumaa 10 keessaa tokko isaaf kenne. Sadaqaa san ayyee kornee ayyee kanneef. Jalqabatti maqaan isaa mootii qajeelummaa jechuudha. Mootii qajeelummaa jechuudha jalqabatti maqaan hiikoosaa. Ergasii immoo mootiin Saaleem jechuun mootii nagaa jechuudha. Amen. Inni abbaa yookaan haadha hin qabu. Eenyu inni kun eenyu inni? Mootii Saaleemi. Malkiseedeq jedhi. Malkiseedeq maal hin qabu jedhe? Inni yoo abbaa yookaan haadha hin qabu. Abbaa fi haadha hin qabu. Miti? Iddoo dhalootaas hin qabu. Iddoo dhalootaas hin qabu oyyee. Iddoo dhalootaas hin qabu. Jalqaba guyyoota yookaan dhuma jireenyaas hin qabu. Jalqabaa fi xumura hin qabu jechuumi? Eeyyee. Namni kun waaqa moo ilma namaati moo waaqa namni kun? Qoy inni akkuma ilma waaqaati. Luba bara bara ta'ee jiraata. Okay, namni hangafatti abbootii. Dhaggeeffadhume jalqaba irratti. Bittee ilaa sadiitti gadi dhume. Macaafa gaafa dubbiftu. Obboli wanta bakka tana takkaa dhalattee siif abbaan keetu argitee hin beektu bakka kana argiteetu hin beektu waan siin jedhe namni kun eenyu maannoo su faras eenyu maqaan isaa. Anta sijammari ምንም እንትን ምትል አይደለም afaan amaaraatiin nutti dabalu deemti deem hafuura kan kee hin dandeenye deem hafuurri amaariffaa seenaan badde oromoon hin dandeenyu oromiif amaara jalaa baqachaa dirqitti sanuu haawuhiyoo tambal kan jechaa nu qaraayisa nu tumaa bilaashitti hin qaraane nagumun cotumaa qaraane amma amaara nurra gaddeebis deemti hin dandeenyu afaan amaaraa hafuurri amaara qayyaramnaan arrabsoof deemti wali hinga deem dubbisi gaafa fayyite qootu ayyuu ta'u. Amma Yesuus maal jetta reefsaas? Maal jetta? Yesuus maal jetta reem? Waan siin jedhu namni kun nama moo namni kun waaqa gifti? Nama da waaqa miti. Namni jalqabaa fi xumura hin qabne jira? Hin jiru lakki. Namni haadhaa fi abbaa hin qabne jira? Hin jiru. Namni bara baraan jiraatu jira? Lakki hin jiru. Namni kun Yesuus caala moo hin caalu akkaataa himame kanatti? Takka Yesuus hin walqixa jedhi takka Yesuus tu caala takka kana caala jedhi Yesuus haadha qabu moo hin qabu? Qaba. Yesuus guyyaa sadii du'e moo hin duune namni kun ni du'a? Akkas taanaan namni kun ammoo jira jechuudha ustaas. Maal wangeela kee na gaafattanii waan keessanii waan isin caafamee jiru. Waaqessa kana waaqessa Yesuus dhiisa waaqni keenya Malkiseedeq jedha. Jijjiirada bara amantatti aanu kuma torba fi didami waaqni dhalatu sinduus lakki garuu beeke kuni dhalate jira namni kun Malkiseedeq kun nama gartee akkasaan addaamis hoo jira ustaas kanuma addam bar jalqabaa fi xumura adam jalqabaa fi xumura qabu adam nama duu
Mala soft. Sigale jira waan kana na barreesse moo wangela keessan tokkas jedha. Warri keessan kana isinitti hin dubbisan. Namni kun nama Yesuus hin caalu. Yesuus Maariyaam qaba. Namni kun Maariyaam hin qabu. Namni kun jalqabaa fi xumura hin qabu. Barri jireenya isaa bara baraan jiraata. Alfaa fi Omeegaa jechuun hinduu nama duumiti. Fidaa Malkisaadiq hinduu kan jedhu. Yoo hinduu jettanii taate wangeela kee walitti bu'ee jechuudha. Warra kute kun hinduu jedha. Ameen jettanii tuma fudhachuusin wangeela bakka. Kana wangeela waldatti uummanni sadaqaa guurratee isinirra shubbisee gitaara tumee isin gallakkisa. Yoom wangeela dubbistan gara shaadaa hanqa dhufte kana waa dubbisu eegalan barsiisonni keessanuu. Alhamdulillah. Kana warra sirba ministaas. Akkasii hingaa ammayyi. Namni biraa abdii jirtu itti fufaan qasu.